إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan، Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa ga'u. Rabbi asiin nu gahe, Rabbi duniyaa tanarratti waan fedhu godhu, Rabbi warra bara dheengaddaa soomane bara nan jirre, yaf'alu maa yashaa. Namayyuu gartee waraqaan isaanii halkan Leeylatul Qadrii ilmi abaluu abaluu soomanatti aanu ni soomana, yoo ni soomana yoo taate ni dabarsan, hin soomanuu irratti tuqan guyyaa kam kutaa. Walaakin nuti kun warra gartee silaa guyyaa du'uun beeyne, ka qabriin isaa qophaawe, ka kafanni isaa qophaawe, kammoo badii dalagu naafeeti. Warra akkasiiti. Guyyaan du'a keenya qophii jiru, amtuu daleeynaa, badii daleeynaa, waan Rabbiin ja'u gartee dinnee jechu. Wahadaa tuni gartee musiibaa, balaa gartee amtuu nuf fiddee, diin irraa fagaachuun rakkoo nurra fiddee, diin keenyarraa, amantii teenyarraa wallaalaa ta'uun akka malee nu goote. Insha Allah gama gartee sagantaa teenyaa dabarraa biiznillah. Lakkoofsa imoo kannaaf. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Sagalee ol fuudh, sagalee ol fuudh. Sagaleen ta'e jirtu hanganuma nuti sin dhageenyu re. Gaafadhu, ayyee galaas. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Isin dhageessu. Salaamu alaikum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheekh, gaaffiin qaba, gaafadhuu? Gaaffii takkaatiitu naa galuu dide, gaafadhuu. Gaafadhu mee. Waa'ee nakaatirraa gaaffiin xiyyaas awwala yeroo amma fakkeenyaaf sii kejee galgala duraa sii kejee, yoo galgala boodaa jaarsuma kan kee kana siyaamee bira deeyte, yaaniin nikaan san akkamiin ilaalama? Kan lammaffaatilleen Dhaabu, nikaa dhaabu, kana dhaabu. faraqaa sadi na hiike, faraqaa sadiinuu faraqaa takka immoo utumaan isa bira jiruu baatuma takka keessa faraqaa lama na hiike, yaaniin nikaan kun faraqa sadii na hiike akkamii waa'ee nikaa kanarraa? Mee faraqa faraqaa wanni hin jeeyini, guyyaa akkanaan na hiikee, guyyaa akkanaan na deeffate. Guyyaa akkanaa jii adda baasi. Faraqaa sadii na hiikee dubbiin tun akkamiin hin taatu. Adda babaasta takka takkatti akkaataa guyyaa inni si hiikerra. Guyyaa yaani bara takka yeroo awwala na hiike halkanuma duraa na hiikeeti halkan boodaa immoo if bira na fide. Waraqaa lammaffaa kan na hiike tana baatii 2 baatii 3 eegee. Obsi obsi. Manuma tokko keessa jirtanii. Maal jirtaa? Manuma tokko keessa jirtanii. Yeroo waraqaa awwala na hiiku manuma tokko keessa waliin jirra. Yaani ichumatti na hiikee halkan san na hiikee halkan lammaffaa immoo if bira na fide. If bira si fide hayyee if bira si fide haya achi booda hojii jiraattan. Ichi booda baatii 3 eega wajjin jiraanne booda ammaas deebi'ee akka wal bira dhumneen baatuma san keessa faraqaa 2 na hiikee faraqaa lachuu si deeffadhee fi maaliif naan hin jenne manuma kana keessa waliin Baatii ka duraa si hiikee mee obsi obsi mee nurra ka duraa si hiikeeti baatii 3 booda walitti deebitanii si hiike ammaas si hiike siin jee. Si hiike siin jee. Faraqaa 2 si hiike naan jee faraqaa eega baatii 3 addaan turre booda. Mee ta faraqaa 2 mee akkami si hiike akkam jee si hiike si hiike siin jee baatii 3 booda. Torbaana tokko keessa si hiike naan jeeti eega ammas torban tokko wajjin teenye booda deebi'ee ammas si hiike naan jee. Ammoo naaf inni wajjuma jira. Wajjuma jirraa. Wajjuma jirra. Yaaniin faraqaa amma inni na hiike kanas wajjuma jirra. Si hiikee malee si deeffadhee fi maali sinaan hin jenne. Awwa jaarsa kee fidi ani waan gal wanni karaa naan galtu ani waan hin taane baza bazaa takka naan galtu wanni kana. Maaluma uummanni. Si hiikee jinnii hiikee maa. Oh, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ana Sheena. Oh, alaikum salaam alaikum. Shaanaari. Eh? Shaanaari mi? Eh. Gaafiin qaba. Ah, akkasuma dhaabbadhu haasa'e. Gowwoo nutti hin godhin qilleensa. Ji'a gimboo keessa kinaaduun hin ta'u dubartii. Ji'a gimbooti. Ee ji'a hirruudha kinaaduun hin ta'u jecha amma jecha. Maal jettee ji'a gimboot keessa dubartii maali? Kinaaduun hin ta'u. Ifnaaduuni. Ee kinaa hidhuun ji'a gumboo keessa kinaa hidhuun jiini kun hir'uudha. Kinaa keessatti hidhuun hin ta'u jan. Ji'a gimboot keessa nikaa hidhuun hin ta'uu naan jechuu jirta? Ee ee. Oo nikaa hidhachuu baanta ji'a gimboot keessa? Ikinaa hidhachuun hin danda'amu jan jiini kun hir'uudha. Ikinaa jetta moo nikaa jechuu jirtas moo maal jechuu jirta? Ikinaan maal? Ikinaan jee dubartii fuudhuudhaaf. Nikaa jii kaa duuba. Ikinaan maal? Ee bar nikimaan jee. Nikaa hidhuun hin ta'u jedhanii ji'a gimboot keessa ji'a gimboot keessa nikaa hidhuun hin ta'u jedhanii. Ee. Eessatti dhageesseetu kana? Manguddoo jaabeetta. Manguddoo eessa? Manguddoo biyyaa jechuun. Manguddoo biyya tamii? Eh? Haya manguddoo biyyaa jaa ji'a gimboot keessa nikaa hidhuun hin ta'uu jedhan akkasiimi? Ee. Oo kun hadiisa wadaayiiti hadiisa wadaayi wanni karaan jirtu hidhadhuusi baaxila wanni karaa. Wanni kanaan daladhuu jee. Eessa dalayti wanni kanaa tanaa mita kabaluuf tatteenyu waan akkanaa khuraafaata. Ni jira ustaaz amala odoo jiini sun isheenin dhalaa gana ji'a kana kee fuudhuu dandeessu osoo jiini sun isheenin ikinaa hidhatta malee achi keessatti siin hidhanii beekta. Fedhu haa sheenu, fedhu haa bahu, fedhu akka fedhe haa ta'u, ji'a feete keessa dubartii nikaa godhachuu dandeessa. Feetu galgala, feetu maali, feetu guyyaa, feetu yeroo feete. Hayya. Okay, galattum galattum. Ay, hadiisa kana jalaan fudhatin ati. Maali manguddoo waan akkanaa haasoftu tun? Ganda keessaa baasuudhaaf. Maanguddota kana asirratti beenna dhalaa kana godhuuf Gashi. hojiin sun hidhanii nama iknaa hidhatte malee hin ta'uu jan. Manguddoota na gashii bikka isaan jiranitti hin jiru wanni gasiiti. Ayyee galatoo maashaallah. Galatoomi ji'a gimbootii fi hayyaa wayita bannaa odees. Ay, namuus hin dhagahin ammaatti. Ayyee ayyee. Ayyee ayyee dhageetti. Ay, baasaan dubbee beekuusaa gudiin baate. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum. Aloo. Eh, Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aya. Akka nagayyattan ustaaz. Jirra alhamdulillah nagaame. Nagaa alhamdulillah galata rabbii baga nu jiraattan. Eh, baga walumaanuu jiraanne inshaallah. Ustaaza yaada xiqqoo hin qaba. Ayyee. Baay'ee isin galateeffachuu barbaadeetti ustaaza waa'ee dhimma ijoollee Suudii irraa yeroo hedduu dubbataa turtanii du'aa godhaa turtanii alhamdulillah haga tokko amma galchuun eegalameera. Eh, wallahi hedduu takka gammannee galchu jiran maashaallah. Hedduu gammannee anis guyyaa tokko isinitti bilbilee isin dubbadhee ture. Bakka yeroo sana hedduu haala hamaa keessa jiranii haalli yeroo san keessa jiran hedduu suukanneessaa ture. Isinis hedduu irraa dubbataa turtanii jazaa keessan rabbiin isin haa kaffalu. Haga tokko amma garuu baay'ee qalbiin nu gammaddee jirti. Hedduu galatoomaa hedduu nu galatoomaa Abshir baay'ee habibi. jaaladha. Abshir abshir. Eh, ka guyyaa tokko laayifii dubbatee irraan dubbattu jettee dubbatisaniimi? Isinitti dubbadhee ture. Yeroo sun bakka hedduu mufadheen bakka Abshir. bakka jaalataniif nama jaalatan irratti maal Dhugaa. jaalatan maatiin yeroo sun isinitti dubbadhee dhiifama nu godha. Abshir abshir. Umaa rakkoon qabu. Abshir. Ammallee warroota biyya Arabaa Suudii kana keessa jiran warra ala jiranii namni ala jiru bifuma keenya haaluma nu dalagnutti akkaataa gochuu beektanii rakkoo kana hundaa arguu keenyaa ture. Dhugaa dhugaa. Dhaamsa uummata biyya kam keessa jiru biyyoota adda addaa keessatti illee wanta duraan biyya Suudii keessa raawwatamaa jiru wantoota hedduu argaa jirra. Uummata kanaafis dhaamsa bareeda akka dhaamtanii dhiifama wajjin asumaan isin gaafachuu barbaadee hedduu nu ulfaadhaa isuma Galatoo. galateeffachuu. Ayyee ayyee. Taate inshaallah. Eh. Obboleessi keenya kun ka guyya tokko gartee laayifii irratti maali warra suudii kanarraa kanaaf hin dubbattu jeesanii obboleessa keenya maashaallah. Assalaamu alaikum. Assalamu alaikum Sheekhana. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Aboo warra ji'a gimboot san nurraa eegaa isin warra ji'a gimboot ni kaan godhan jiru san haa maal jette? Gaafiidhaan qabaa Sheekha. Haaya. Haadha tiyya asiitu fayyaa hin qabne beektee soomanuu dandeessu. Haaya. Waa takka hin nyaattu hin dhuydu. Shoorbumaa burcuqqoo takka noomtee bulti biyya. Biyya jirti. Biyya jirti. Ammas waa takka qabachuu hin dandeessu hanguma nyaattu sanuu salaatuudhas hin dandeessu. Salaatuu hin dandeessu. Teessee salaatuu moo ciiftee yoo salaatuu hin dandeessu? Abadan kaa biyya teenya kaa silaa biyya arabaa kana keessatti baandirisi jiraami qabachuu hin dandeessu yaani fayyada bakamaadha. Oh, okay. Jechuun ammoo wanti jechuun jirtu ati sagaraa ofirra qabachuu hin dandeessuudha. Gaafiin ta'e. Ee. Ayyee haaya itti fufi. Waa takkas nyaatteetis dhugus hin dandeessu hanguma nyaattu sanuu kaa yaani nama nyaattee dhugus soomanaa mire Haaya. namanis salaatu kaa hin dandeessu. Akkami? Tanaan gaafachuu fadha fardii. Ayyela duraan dursee dhukkubni isii kun maali? Ni beektaa? Dhukkuba isii kana. Haakima geessitanii. Dhukkuba si haakima Addis Ababa dabarsaniitti akka amaliyaa si goonaa jaaniin ati wayii garaa keessa si bee garaadha si baqeessina jaaniin bultii guyyaa 15 qabanii fi jiranii baatii 3 haakima deemu jirti. Waa addaan nuun baane gaa amaliyuma san taa'anii Ayyee. eegu jira. Aya amma waan gootu duraan dursee rabbi sirri si rabbi haa fayyisu rabbi haa fayyisu. Yoo gartee waa takka nyaachuu hin dandeenye takka yoo gartee dhukkubni sii kun doktora gaafatan laalanii dhukkubni sii kun dhukkuba fayyuun gartee kajeelamu yoo dhukkubni sii fayyuun kajeelamu taate nyaatteeti booda gizee fayyite soomanti. Yoo immoo dhukkubni isii kun ka fayyuu hin kajeelamne taate nyaatteeti miskiina nyaachifti. Miskiina nyaachifti. Ta soomana akkas. Taani tas deebi ta sagaraa gartee ta salaatuudha. Ta gartee sagaraadhaa sagaraa gartee lachuu qabachuu yoo kan dandeenye taate yeroo sagaraa baatu san dhaggeeffadhu ijoollatti waan gartee daayfara ijoollee kaayan san barbaaddanii bittanii kan nama guddaa jira sanitti keeysanii ciifteellee taatu salaatuu qabdi saniyyattee salaata dhiisuun ta'u dhageessu. Biyya teenyatti kan barbaada ji'a lamaa dura jenneen waan nama biyya jiru miti nuti biyya arabaa sana keessa jirra barbaannee dhabnee jedha. Biyya Arabaatti barbaadi dhaga'i. Obboleeyyan kiyya. Ati biyya Arabaatti bitii ergiif. Biyya Arabaatti bitii ergiif. Kaargoo gartee karaa gartee Itoophiyaa seentu ni jirti. Biyya Arabaatti bitiiti ergi. Amma duba soomana seenuu deemu kana soomana amma seenuu deemu kana yaani kaayoo irraa nama nyaachisan irraa ni yaani irraa ni Ana ammoo waan kana doktora gaafattan. Rabbiin fayyise. Na dhageeffadhu. Ni sooman. Doktora gaafattan. Dhukkubni isii kun dhukkuba akkamii eega hubattan booda yookaan sheekota achi jiru gartee gaafadhaa. Yoo dhukkubni isii kan kajeelamne fayyuun hin kajeelamne akkamatti kan itti fuftu taate namarraa nyaachiftan. Ka gartee fayyuun kajeelamu taate furteeti gizee fayyite soomante akkasiin siin jechuu jira. Yoo dhukkubni isii kun hamaa taate warrichi ilaalanii doktorri ilaalee murtii godha. Kaan immoo salaata saniif jettee dhiisuu hin qabdu barbaadaa itti kaayaa salaata salaatuu qabdi. Akkasi galatoomi. Doktorri immoo wanni isiin abadan ganaa qabachumaa hin dandeessu gartee hiisa cinaachaan baasna malee jaan hin dandeessu jaan isin ganaa. Akkana nuun jaan. Waan dandeenyee salaanni dhiisuu hin taatu bar numa salaatan salaanni dhiisamuu hin ta'u. Hatta yootiin sirraa illee dila seequu hin dandeenye najisa adiidha. Silaa itti kaayaniituma baamparsi waa itti kaayanii haa ba'u ustee salaatti udu'attee jechuudha udu'a godhaniifi. Si galee? Hayyee. Wanni isan itti kaayan udu'ani itti kaayanii sagaraa naqan. Fuuranii gartee udu'a wanni paamparsi san itti kaayanii nama guddaa jira san itti kaayanii udu'a godhaniifi salaatti. Salaata gisee fixxee yoo fedhan irraa baasan. Akkas fedhan gartee otoo salaatu jirtu irraa bahu. Akkas. Ayya ayya. Galatoom. Galatoom ayya. Salaamu alaikum. Aloo, salaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheekh Anawaari. Okay, gaafii qaba Sheekh. Gaafadhu. Sheekota obboleessi umrii 17 ni kaadhuu ni danda'a? Ama 17? Aywa. Ni danda'e akka ajaa'ibaatti ballagee jira. Obboleewwan mana kaanii gugurdoon osoo jirtuu inni hidhuu ni danda'a? Obboleeyyan mana kaanii gizeetu ka gama haadhaatiin dhufe moo ka abbaa keetiiti? Yaani abbaan tokko haadhatu, yaani abbaan kiyya maatii lama qaba. Ijoolleen mana kaanii gurguddoodha. Ta mana haadha kiyyaa ammoo mucaa umurii 18 hidhuu ni danda'a. 17 yookiin 18 akka. Umaa isaan wal taanee guddaan si hidhuus inni hidhuus rakkoon qabu. Okay. Hayyee, gaafii biraa, Sheek, gaafii biraa isin gaafachuu barbaade. Namni tokko osoo nikaa hin hidhatin walitti dabalame booda osoo addaan fagaatiin nikaa hidhamuun hin ta'u jettani yeroo fatwaa keessan dhaggeeffadhu. Inni osoo nikaa hin hidhamne namaa walitti dabalame. San booda yeroo fakkeenyaaf amma yoo biyya jiraan, fakkeenyaaf amma biyya namaa kana jira, dura biyyatti heerumee ture, yeroo sana hedduu waan kanaan ta'anii amma nikaa irra deeffachuu barbaade, dirqama nikaa irra deebi'uu qaba. Irra deebiin maal jette? Fakkeenyaaf namni tokko osoo abbaa manaatiin walitti hin dabalamii jalqaba nikaa osoo nikaa hin hidhatin dura abbaa manaatiin walitti dabalamuu hin qabu jettanii fatwaa keessatti jedhe. Namni tokko osoo nikaa hin hidhatin namaa waliin yoo dabalame, osoo nama sana addaan hin fageessin yoo nikaa hidhanii booda nikaan sun eega namni barate booda irra deebi'uu qaba moo akkamitti nan jechuu barbaade? Namni odoo badii itti jiru nikaa godhuun hin ta'u. Yoo akkasii godhatan haareewwanfachuun barbaachisaa. Akkas. Yoo haaromsanii maarii haaraan haaromsan moo akkam? Akkas beekama. Gaafii biraa, fakkeenya gaafii biraa isin gaafachuu barbaade, dubartii musliimaa irratti niqaaba hidhachuun waajiba moo sunna? Maal maali? Dubartii musliimaa takka niqaaba hidhachuun sunna. Waa'ee dubartiin musliimaa niqaaba uffachuun waajiba moo sunna jette? Eeywa. Ulamaa'ii warra waajiba jee jira, warra sunna jee jira. Yeroo ammaan tanaatti waajibummatti fatwaa godhan. Ulamaa'iin gartee gurguddoon warri gartee sunna jee illee jira. Akkas. Galatooma. Ulfaadha. Ayya. Alo. Ah. Salaam alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheekh Anwaarimi. Eh. Sheekha, gaaffiin qaba. Keessan na deebisuu ni dandeessaa? Live irra jirta. Ni sodaatte? Yani live irra yani keessa deebisuu ni dandeessaa jawwaala? Hin danda'u. Feetu funyaan qabadhu dubbadhu. Sheekha, bas gaafii takkumaa. Sheekha, bas gaafii takkumaan qabaa, bar takkituma tana bas. Yoo qaanfatte yeroo biraa gaafadhu. Yeroo biraa, sheekha, amma sadi guutuun si barbaadu jira kaa. Amma sadiin si barbaadu jira. Ee wallahi, arraan nasiiba si harka dhiyaa, sheekha, imoos yoggayyoon maa bilbilaan agartu. Ayee, dubbadhu. Eh. Ayee. Gabaabsi laal. Haasoo taarika dheeraan haasoin. Gaafii gabaabdu. Ayyee. Eh? Maal malee? Maal inni kun? Inni kun maal? Inni kun maal? Okay, hayyee, haya. Haya, haya, oof, hayyee, zafi. Hayyee. Ah. Isin yeroo sanitti abbaa kee dawwaluu dandeenye? Gama dhoorkite. Ayyee kan isin godhe duuba eenyure? Ka duraanii ni dideemre? Sheekni duraanii ni dideemi? Hin jiru ayyee wanni akkasii. Inni kaan akkasii hin jiru ayyee. Hin jiru inni kaan akkasii. Hin jiru inni kaan akkasii baatela. Nagaatti. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheekha. Nagaa. Fayyaa kan akkami? Jira alhamdulillah. Gaafii wayiin qabaa sheekha. Ayyee. Januwaarii mi? Gaafiin an qabu haadha manaa kiyyaa tokko hin qaba. Ayyee. Wal lollee bilbila narraa kaasuu diddee nama biraarraa kaaste. Wal loltanii bilbila sirraa kaasuu diddee nama biraarraa immoo kaafte. Kiyyan irratti cufti. Kan nama biraa kaafte. Nama biraarraa kaasti. Haya kaaste. Achumaan hin gaafadhe. Maan irraan kaasnee jedhee hin lolle mucattii akkanaa akkanaatiin haasaa jiraa jette. Isiidhaan guyyaa guutuu haasoftaaree hin jedhee hin lolle. Guyyaa guutuu isiin haasofte. Blockiin godhaayii naan jette. Blockii godhe. Haya. Yaani gizee baay'een bilbile. Blockiin godhee isatu yoo ittiin haasa'in naan jedhee jette. Wal lolle aarii kan jira. Eenyu block godhe? Jenna. Maal block? Isii akkas jette mucayyootti block godhee isatiyyuu naan loleen jedhaaniini naan jette. Jaartuma ta'e tanaatti muciyyoo naanaa itti jettu tana block goote. Mee suuta haasa'e. Blockiin godha isatti immoo naan loleen jedhaaniini naan jette. Haya duboo. Sinii galee Haya. jennaan yoo kana ittiin tee ati jaartii kiyyaa mitii hin jedheniin. Yoo itti bilbilte hin jedhe yeroo sana taariitti. Yoo itti bilbilte ati jaartii tiyyaa miti jetteen. Na dhaggeeffadhu. Yoo itti bilbilte ati jaartii tiyyaa miti jetteen. Ha? La yeroo sanatti yoo ati jaartii kiyyaa miti hin jedheen. Yeroo sanitti yoo mucayyoo dubbiftee jettee immoo mee suuta mee wanni keeni kukkutaansa suuta haasa'e. Dubbis waan ani itti hime kana jechuu kiyya. Waan kana yoo itti himte isaan naannolee san Kana itti yoo itti himte ati jaartii tiyyaa miti jetteen. Ati Duboo haya duboo. Achumaan yeroo sanan jedheen. Ergasii immoo kalas ergasii waan yeroo sanitti hin jedhe malee yeroo biraa hin jenne, yeroo aarii sanaaf hin jedhe. Isiin itti himte? Isinii galee? Haya. Ee. Isiin itti Yeroo saniif malee immoo isa yeroo kaanii hin jenne ani. Yeroo sanaaf aariidhaaf hin jedhe. Isiin itti himte? Kanaan nikaan hin buuti. Isiin itti himte? Nikaan kinnarraa. Waan isin gaafadhu dhaggeeffadhu. Itti himte, yeroo sana hin himne malee yeroo biraa itti himte. Ati gisee akkas jettuun san jaartii yaame gisee jettu san maaliif jetteen? Wal lolle wal aarsine nan himinii jechuu kiyya. Isiitti jaarsi kiyya namaan haa ta'uun jaalatu jettee akka hin nan himne dhumaafani. Yeroo saniif malee aarii sanaafani. Okay, isii sodaachisuufi malee hiikaatti hin feene akkasii. Laa laa laa, hiikaa itti hin feene, laa woma hiikaa jedhame inuma itti hin feene. Hiikaatti hin feene. Isiin sun immoo wal lollisuun suma sanaan teenyee teenyee wal lollee. Mee isii itti dhiisi, dhaggeeffadhu. Itti dhiisi isii. Waan ati jette hunda'uu godheeraa naan jette. Itti dhiisi isii mee wanni isii itti dhiisi. Walumaan si gaafadhu deebisi. Ati amma wayita akkas jettuun haqiiqatan waan dhugaati, wanni kun akaamaa hojii waliidha. Si galee? Ee, waan dhugaadha. Akaamaa hojii walittiidha. Wanni akaamaa hojii walittiidha kijiban taatu. Yeroo sana ani gartee aareetiin isii sodaachisuutti fedhe malee hiikkaatti hin feene. Sodaachisuutti feete moo hiikkatti feete? Waan si gaafannu deebisi. Laalaa, hiikaa isa gaafasii miti, har'a hiikaa hin fedhu, isiidhaan wal loluun keenya jeessare. Isa gaafasiillee ati hiika hiikaa hin fedhu isa guyyaa har'aayyuu jechuudha. Isa gaafasiillee hiikkaatti hin feene. Isa gaafasiillee. La, hiikaatti hin feene, inumamuu itti hin feene. Bakka ayyee hangasu. Akka of sodaattee dhiiftuudhaaf malee. Bakka hin hiikamne, akkas taanaan akkasitti hin hiikamtu. Hin hiikamne. Kanii biraa immoo ammas akkas naan jette. Maali, ati tana malee hin beektu? Qanii biraa ammaas qanii biraa maal si jedhu? Ha? Gaaf biraa immoo birrii wayii akka malee hin erginaa, natti himtu malee hin erginiin jedheeniin, wal lolliisuma keessa sunis. Haya, qanii biraa ammaas. Natti himi, naan mari'adhu, ergiin jedheeniin. Isiin amma sana sababa barbaaddachaa jirti, beektanii. Maa beeyne, ayyee duboo. Achuma hin erginin jedheen, yeroo sanatti dhiiftee ergana ammoo garuu kalee dheengadde natti himte malee akka ergitan hin beeku, isiin ergee naan jette, natti himte malee kalee dheengadde. Garuu an jechuun kiyya immoo ji'a dura. Ati maal jetteen? Immoo hiikaaf hin jenne, akkuma ammaa kana. Ati maal jetteen? Nama mari'attuudhaaf malee. Uff. Ati maal jette? Sana duuba kiyya yoo ergite ati jaartii kiyyaa mitiin jedheeniin. Ati tana malee hin beektu, dhiisi kaa, maali waan akkanaa dhiisi. Wallollee jechuudha. Dhaggeeffadhu boo, waan akkanaa dhiisi, hin jiin jaartiin akkanati. Yoo maarreen goone jaartii tiyyaa miti, yoo akkana hin taane jaartii tiyyaa miti, dhiisi, waan lafzi wanni kanaan fayyadamin, jecha akkanaan fayyadamin dhiisi. Sanuma tokkicha. Tokkicha lama goote kun amma lamatti deebite. Ati nikaa kiyya hin Maaloo ati abboo. Guyyuma tokkicha jechuudha kun. Kana hoo maal jetteerre? Qanii kana yoo gartee na duubaa ergite ati jaartii tiyyaa meetteeni? Herge. Waan yeroo sanaaf hin jedhe gaala, anis na dheechiteedhuma naana mari'attuu barbaade, tana erguusi utuman fedhuyyuu na dhochitee akkuma ergineefani. Maaliif garasiin ergitu garasiin jirtu waan hin beekneefu Laal. waan an baruu barbaadeefani. Laal, ati akka isii siin mari'atti yoo feete. Sodaachisuuf jechuudha. Dhaggeeffadhu, akkasitti sodaachisanii ati dubbii foormulaa faaxeen beektu sitti himnaa, dhaggeeffadhu. Foormulaa faaxeen beektu. Waan gootu laal, sodaachisuu magaalaa lafatti dhiituu fi maarree sodaachisuu dhiisi. Taa'i, wajji haasa'e suuta. Si galee, ergadhu jiin, akka feetetti ergadhu jiin. Immoo wal mari'annee waliin gartee haa goonu jiin malee, yoo kana goote ati yaadii tiyyaa miti. Maarree maal siin mari'atti kana yennaaniin wanni siin mari'attu hin jirtu. Si galee, barachuu qabda afaan isaanii, afaan jaraan beektu ati? Afaan faateen beektu? Hin beeku. Hin beekaa, maal beekta? Kunoo ati gulama kunoo jaatii tiyyaa meeku jirtaani kaman lafatti dhiitta. Amma ati gartee aara guddaa usi qabdi, maal siin mari'atti? Tanaafuu haa amma kalamadaa kana hoo amma akkam jetteerree kalamadaa kana? Kanuman jedheen, hin buusiniin jedheeni jedheetuman dhiise kalas. Jarjarteetuma na booda. Hin yaadne ani. Osoo na boodaan ergi yoo ergite jaartii tiyyaa miti jetteen. Ergitellee anillee jedheeni yeroo isin ergitellee hin beekne erge jette malee. Miskiina wallaahi. Duuba akkam si goona mee amma? Haya. Kana hunda Tayyib kanaafiyyuu hiikamtetti jechuudha ree isiin kuni. Isiin hiikamee heerumuu hin danda'a jette. Isiin hiikame heerumuu hin dandeetti? Kun immoo waan haariiti. Garuu Ati maaliif akkas jetteen? Maal itti feete kana hoo? Awoo fitinoo. Ani sodaachisummaa yeroo baay'ee waan jedhu dhabee waa hundaanuu dadhabeen kana irratti jedheeniin waggaa baay'ee waan ta'eef. Ati nukureel kee kana jechuu kanumatti darbatte. Hin dadhabe waan biraa waan hin bira hin dadhabe waggaa baay'ee waan ta'e waan jettan gidee fidattanii oma isinii mul'atu jettanii mere yeroo aartan. Ee yeroo aare namni oma mul'atu jaa'ee. Ee waan akkasiis na mudate beektanii isiin sun immoo na hiikee jira haadha ilmoo kiyyaati immoodha isiin ilmoo irraa qaba. Ayyee. Warri illee kanuma gammachuudhaan illee akkasuma jiranii. Ati amma birricha akka isiin hin ergineef akkas jettee eegaa sodaachisuuf. Kanaa sodaachisumatti feete. Ee Haqa himi haqa himi. sodaachisuma waan biraa Haqa himi. Haqa himi amma ati. itti dhaaddadhu illee Dhaggeeffadhu haqa himi. Amma keessa kee rabbiin si harkaa. Keessa kee rabbiin si harkaa. Amma ati dhugumaan sodaachisutti feete jaartii halaalii fi haraam keessa seenti beekadhumma. Si galee? Ka sodaachisuutti hin feene sodaachisuun itti fedhe yoo jette hiikaa katti feete sodaachisuun itti fedhe yoo jette ni kasaartaa beek. Haqa himi. Haqa. Si galee? Shariyaan zaahira. Goolii kan seenne atilleen. Waan itti feete himi imma. Haqum haqum Haquma. haquma Awoo taa'i. haquman fedhe. Ee. Amma ati sodaachisumatti feete? Haquma haadha ilmoo kiyyaatti gaa qabeenya baay'ee waliin qabna. Amma ati Waan isinii galu dhaggeeffadha. Qabeenya baay'ee waliin qabna jedha. Aya jenne ayyee. Isii kana hiikuuf qabeenya kana hunda'uu kasaaraadha jedha. Adda qoodamee gizee jedhamanuu diigamuudha beektanii. Ee Seefuman diigamuu isiyyuu hin sodaadha. Isii hiiknaan qabeenya hedduu dhabda akkasi. Walumaan qabnaa garuu hinuma diigama tokko jira. Deebitaatii immoo ilmoon kiyyallee maatii isii bira jirti. Argatuullee hin danda'u. Saniifuu hin sodaadha. Haya. Reefuullee hin sodaadha. Dhaggeeffadhu gaa amma dhaggeeffadhu amma Malee. na dhaggeeffadhu amma eega duuba kana soda qofa sodaatte eega ilmoo hojii qabaatte eega qabeenya hojii qabaattanii dalaga jirtan ati yoo waan akkanaan goone siin hiikaa jaartii tiyyaa miti si galee ati yoo waan akkanaan goone jaartii tiyyaa miti dubbii tana dhiisi ati amma yoo dubbii tanan dhiisin ati maayyiin tee kasaara taati beekadhu kasaara taati jaartii tee tanaa wajji hin jiiniin akkana ati naaf siimaa dhaggeeffadhu hin jiiniin yaamiif biratti akkanaa nuti ilmoo qabnaa inshaallaa waliin guddannaa mee maal godhuu feeta si galee kanaas goradhu si galee ergiif umaa bikka feetetti ergitaa rakkoon qabu immoo naaf ati haa wal mari'annu jiin akkas jiin si galu jiraami waan isin jiru Inuman jedha. Hoggaa jaabu. Maal jetta kunoo lafatti dhiitu jirta Eh? Lafatti dhiitu jirta maal jettaa irree akkana jetteeni takka Yeroo baay'een jedhe waan. Eh. Kanaafiyyuu isiin kun hiikamte jettan moo maal jettani ree? Ani waan si gaafadhu gaa keessa kee rabbii si beeka yoo ati laal yoo amma maal itti feete gisee isiin akkas jettu waan itti feete himime. Kan sodaachisummaa fan malee isii kana hin fedhalle. Ni feetalle ni jaalattalle sodaachisumatti feete malee ati hiikaatti hin feene. Hin fedhallee hin jaalladhee sababiin isaas immoo yeroo rakkinaallee yeroo cinqii baay'ee keessa waliin dabarre rakkoo bal'oo keessa waliin dabarreellee wal jaallanne Ayyee waliin turreellee qabeenya alhamdulillah amma tokko dalagannee waliin lafallee bitannee manallee baay'ee ijaarrannee hojjetanne jechuudha. Aya bakka amma waan gootu ati. Irra utuu hassaabe waan gara miliyoonaatti lakkaa'amu malee isiin hin jirtu. Ati malaal akkam maatii jettu kana yoo ta'e sodaachisuu fi kana yoo itti taate humaa si duraan taatu yoo isiin si didde akka waliin naa dawwala waliin naa dawwala jaartii teetii hojji. Isiillee ragaa haa baatu waan ati wanni jettu. Aya Naaninaa softuka isin naaninaa softuka. Siinaa softu. Narraa naaninaa softu narraallee hin kaastu. Bas warra isiitiin dhaqaa qabeenya naa fuudhaa fichettiidha. Warraan hiikameen jira. Dhaqaa qabeenya fichaa naa fuudhaa jette. Warri illee dhannee fuunaaf amma warra kiyya ciinqaa jiran jechuudha. Amma duuba hayi akki gootu ati immoo waan gootu na dhageeffadhu. Na dhageeffadhu. Gama duubaatiin na dubbisiiti. Akkamiin na dubbista ammaas asirratti WhatsAppii kiyya asirra kaninaan addunyaa mashaqaa na keeysi. Akkamitti telefoona kiyya directii fudhadhu saniin na dawwali telefoona isii deebii naa kanni anaa isii dubbisa dhumatti hangasum. Hayaa? Hayyee lakkoofsa keessan naa kennaa ka. Kauma kaane. Lakkoofsa kiyya ka directii kaanuma. Immoo kana. No, kanaa miti dhaggeeffadhu qabadhu nambara kiyya qabadhu. Haasoo dhiisi, nambara kiyya qabadhu. Muhammad, nambara katabadhu. Daqiiqa. Eh? Duwwaa. Duwwaa duwwaa. Duwwaa duwwaa jettee 25. 25mi. 25. Hayyee. 47. 25 jedhu. 47. 47. 1 1 1 1. 1 1. Ammas 1 1. Hayyee. 29 56. 29 56. Khalaas, naa dawwali. Yoon asi jalaan kaafne textii na godhi. Ana gurbaa gartee jaartiin akkasuma goote sanjii naa barreessi, na dubbisi. Telefoona kuni WhatsAppiin qabuuti. Abbaa kiyya WhatsAppii kanaa dhiiseetiin jira. Haajaan teeti moo akkam? Kaardiitti naqadhu, directii dawwali. Oowwa dhiisi. Kaardiitti naqadhu, directii dawwali, natti himi. Telefoona sii naa kanni, anaa isii dubbisa. WhatsAppii sii naaf kennita, anaa isii dubbisa. Dhumatti hangasuma. Oowwa biraan dandeenya. Hayyee, khalaas. Khalaas, nagayatti. Hayyee. Hay. Haftaanee Ubar. Ah, assalamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Aya. Akkam sheekh? Nagaa fayyaa. Jirtaa? Jira, alhamdulillah. Sheekh, waa si gaafachuu barbaadeeti. Aya, gaafadhu. Sheekh, namni tokko yoo jaarsi duraa fakkii miti kulli irraa badee irraa hiike guyyaa 7 tokkotti heerumuu ni danda'a? Kulii isaatu isiitu kulii waa maarii sin gaafadhu na hiike jetteen inni hiike. Ee, maarri isiidhaa sin gaafadhu, maallaqa illee hangana fudhadhu jetteeni naa kan jeeni kanneetii irraa hiike. Inni ofirraa hiike. Ee, inni irraa hiike, waraqaa ergee hiike akkasitti kulliidhaan. Ayyee. Achi torbaan tokko teessee heerume, torbaan tokko taa'eetiin heerume. Ayyee. Ammaan kana nikaan sun akkamiin ilaalama? Nikaan baaxila. Torbaan tokko teessee yoo heerumte nikaan kee baaxila. San jala kana jalaa deemi. Sigalee iddaa baatii takka gartee taa'ii, baatii takka booda kaatee heerumuu dandeessu. Damada gartee akkasii heerumta. Baatii takka booda isa kanaaf duuba nikaa godhamuun hin danda'a. Isumaan amma hojii jiru kana ammaan tana biraa yoo amma inni akkuma nama na hiikeetti si hiikee naan jee biraa deemee itti deebi'ee heerumuu danda'a. Akkuma nama si hiike siin jechuun hin barbaachisuu siin jee nikaa hin qabdani. Eessa jira nikaan? Baaxila. Hin jiru nikaan. Itti deebi'ee nikaa godhachuu ni danda'a jechuudha kan ammaa nama hojii jiru kun. Usteetuma deemta, kan hojii jirtu kana jalaa deemteetuma ji'a gartee tokko booda iddaa eeggatta. Iddaa eeggattee heerumta. Isuma kana heerumuu dandeessa. Isuma kana heerumuu danda'a jechuudha. Akkas. Amma immoo jaarsa keetii nikaan baaxila. Hin jiru nikaan akkasii. Jazakallah, galatoomii. Baga jala bultii lama Ramadaana illee isiniin ga'e, kanuma gaafin galatoo. Yaa galatooma. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Ayyee. Gaaffiin qaba sheekana waara miti. Ee sheenuu gaafadhu. Zakaa kana aaliidhaaf waan aalii namatti dhiyaatuuf kennuun hin ta'a. Zakaatul maalii mi horii maallaqaa? Maallaqa. Obboleettii tee ta rakkoo irra jirtu, obboleessa kee ka rakkoo irra jiru, haboo tee, adaadaa tee, adeera kee, maal kee kennuu dandeessa. Fira kee ka rakkoo irra jiru jechuudha. Hayyee. Gaaffii lammaffaa, quraanaa kana quraanni tokko suuraa 50 40 qaba. Yaani 20 20n suuruma tokkotti yeroo lama deebi'anii salaatuun ni danda'ama? Naan galle, akkam? Rakaa duraa suuraa takka ta gartee fuula ta durarraa eegaltee ilaa 10 aayata 10 qaraatee, rakaa lamadaa irratti illee sanuma deebitee qara'uu ni dandeessaa jechuu keeti. Isuma sana addaan kutee jechuun, fakkeenyaaf juuzii 3 gad kan akka suuratul Muzambil, suuratul Mudassir, akkanatti hayaa hamma 40 50 qaba, wanti kun 50 wayii qaba. Isumaan rakaa lama salaatuu nan danda'a. Ee, 10 10 gootee gaa suuruma sanii. Jechuun 10 10 qofaan. Ee, suuruma sanii rakaa lama salaatuu dandeessa. Hayaa amma akkan barbaadetti dhaabuu nan danda'a jechuun hammuma barbaadetti dhaabuu nan danda'a moo akka? Egaa waa xiqquma qaraatee bara ayatuma shanuu irraa qaraatee Allahu akbar jettee jilba qabachuu dandeessa. Taan irraayis feetu sadii qaraatee, feetu 15 qaraatee, feetu 20 qaraatee akkas. Ishii, galatooma, alfaadha. Ishii, galatooma. Yaa jara keenya, rabbi nu haa sattaru, meenuma jabaadhaati waa dhaggeeffadhaa laata dhiiroo, yaa jara keenya. Ayyee, assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ayyee. Sheeka, Sheek Anawaari? Eh? Sheek Anawaarii fi Ee, nuti eh. Baay'ee sagalee qaqqabamni sheeka waa isin gaafachuu be. Qabaan dhuftee maas. Funyaan qabatteen dubbattu ati. Maal jetta? Funyaan qabatteen dubbattu hin jee. Laa, qabachuu hin danda'u. Aya, gabaabsi, gabaabsi, gabaabsiitii dubbadhu, ayyee. Mee dubbadhu. Mee dhaabbadhu kaa. Dhaaphumee kanuma duraa kanaahu duba maal gootere, akkam taatan? Beeka inni dhiise ta biraa fuudhe, ati hoo duba maal gooteen siin jee? Oo, amma eega adda baane waggaa 4 nikaan isaan irra ni jiraayidha. Akkasii mi gaafinte? Laazima sirra jira dhiqaansaa. Gaaffii lamataa dabre dabre. Zakaa kam? Laal dura nikaan isaa yoo sirra jiraate takka ati gartee amrii isaa godhu yoo inni koos hin jee bira dhaqu masruufa si gargaaru si danda'u. Haye dhaggeeffadhu yoo sirraa hin kaafne dhaggeeffadhu amma yoo sirraa hin kaafne zakaatul fixrii dalagachuu jirtaa misumaaf irraa baasa. Yoo si jalaan kaafne sirraa baasa ree. Inni kaansaa san gartee qaadii gaafatta kaa inni kaansaa sirra ni jira sirra jira. Akkamiin irra jira yoo narraa hin kaafne amata 4 adda jirraan hin daleetu. Inni kaan expired hin ta'u akkasuma ta'a. Wayi qoonqoo si hojii nyaata taa'u jira. Akkas nagayatti galatoon. Hayi akkamii jira wee akkasuma jira gaa. Akkasuma jira ni kaan. Salaamu alaikum. Alaikum assalam. Haya. Yaa Sheekh gaafii takkan qaba. Ayyee. Amma hin beektanii gaa biyya keenya Itoophiyaa kana keessatti mirgi shamarraallee babal'ateera jedhee amma manni murtii kun haadha manaa ofii lafumaa kaasee hiikuu jammare beektu. Manni murtii haadha manaa akkanumatti hiikuu jammaree jette? Akkuma kanatti geessee qabeenya namni qabutti geessee waraqaa laxxafee kalaasii kamtee deemi heerumeeraan jechuudha. Haaya. Namni kun osoo abbaan manaa yookaan biyya hambaa jiraataa nama hedduu laman argee woma nurratti mudate jedhee sitti hidhattee kalaasuma abbaan manaa jaallatuun abbaa manaa kiyya kanan jaallanne hiikamuu fedheedha. Manni murtii waraqaa kennaa fi deemi qabeenya kee qooddadhuudha kalaas. Haaya. Wanni osoo abbaan manaallee nikaa kanan kenniniin manni murtii na hiikeera mirgan qabeedhee jettee nan deemtee heerumte. Garuu waan kana nikaa abbaa sanaa baattee jettee heerumti moo manni murtii kun dhugaan isaa kanarraa buusa? Duraan dursee manni murtii nikaa hiikuu hin danda'u. Mana murtii isin hidhe. Ayyee. Mana murtiin nikaa hidhe. Inni na jiika. Maaliif hin beekaa mirgi keessan bal'ateera jedhee mootummaan Mee dhaabbadhu. Wallaahi nama hedduu waa yaaddoo cimaa keessa galleerra wallaahi. Yaaddoo cimaa keessa galtee jirta nan beeka nan beeka. Yaaddoo cimaadha kun. Duuba mirgi dubartii babal'atee jechuu fi manni murtii gartee gaa'ela keessan diigneen hin daleegdu beeki kun. Kuni cubbuudha. Shari'aa Islaamaa keessa hin jiru. Si galee? Yaani osoo inni manni murtii kun hiikennaan kan isin deemtee eegumti nikaan kiyya nikaan abbaa sanarra jira jechuudha. Nikichi kee irruma jira. Nikaan jaarsaarra jira manni murtii gaa'ela keessan diigne yoo jedhe isiin deemtee heerumuu hin dandeessu. Abadan hin jiru wanni kana. Ammasis gaafii lammataan qabaa gaafii kun illee garuu waan na dhibdee kuni. Amma hin jira akka egaa gaafii beektanii miti dachii Oromiyaa kun uummata zarii hedduullee of keessaa qabaa hin jira zariin tokko maniyaa jennaan isinii galee. Zarii kam? Boozarii maniyaa jennaan kanuma ijaan isin ilaalee kalaas isin galtanii duutan jira galgala jechuudha kanuma ruuhin keessaa bahu ija namaa kana. Maal Iji jettame? garaa kun hisdii qaba. Irra deebimee zarii maal zarii budaa jira? Kan nama nyaatu? Naa maniyaa jennaan jira maniyaa jennaan jira zariin tokko beektu akka naannoo keenyaa jechuudha. Haaya. Namni kun kalaas hogguu karaa irratti arge irraa baay'isee irraa baqataa garuu namni kun yoo ijji isaa kun nyaatee galee galgala ni maraataa boromtamuu ni du'a kalaas. Yoo ija saniin warri san nama laale namni san yookaan ni maraata yookaan ni dhukkubsata. Ee maraatee ni du'a yeroo du'e immoo kalaas namni kun geessee awwaalaa kana waan narra ga'ee naan hin quunname boromtoonni guyyaa tokko qabriin kun hir'atee naa hogguu namni dhaga'e qoree qabrii keessa halu dudaan namni du'e sun qabrii keessa hin jiru jechuudha. Garuu nama akkas godhu ni beeka namni kun mootummaan mirga jaraatti ajjeesuu hin dandeessu nama nyaatee nama ajjeesu kana shari'aan islaamaa kun akkamitti ilaala jechuudha nama ijji kun hamaa jira beektu zarii maniyaa jennaan jechuudha akka naannoo keenyaatti. Ilaala amma zarii miti dubbiini ganda cufaa miti amma nama cufaa miti akkasii gartee yoo si ilaale akkas ta'u moo zarii cufa. Ganda cufaa miti. Ganda cufaa miti ni jira Akkas. zariin tokko maniyaan naannoo jira zariin tokko jechuudha. Jechuun zaruma kana keessaa'u dhaggeeffadhu. Ismaa dhagee qajeellotti dhaggeeffadhu mee obsi obsi. Zarii kana amma fakkeenyaa zarii maatii jettu kana isaan keessaa nam ja'a torba yoo nama laalan isaan cufti akkasuma nama wartee nama dhukkubsanii si jechuu jira. Isaanuma cufee isaanuma cufee. Okay, yoo kana sii baa gartee sii karaa deemu kana si laalan si dhukkubaa jechuu akkas jechuu jirta maati. Keessatti shamarran ulfa kana biran dabarfatan kalaasi irraa baqatu kalaasi naannoo keenyatti shamarran kun yeroo ulfa taate gabaan nattu baay'inaan jechuudha. Shamarran ulfa garaa qabdu ganda san biran dabartu. Jarrillee mogguu keelloon daraaree irraa jechuudha gundeelloon daraaru nama jaallatu jaallatu uummanni uummata keenyaa kun hamaadha. Gabaan naqinaa yeroo kana kan inni himu jarrinuu jechuudha. Uummanni kun ammas uummata baay'inaan uummata xiqqina jechuudha hedduun jechuudha uummanni kun Laal dhaqee heddummaanne. Laal maal seete duraan dursee shari'aa keessa ejji namaa ni jirti. Aksaru man yamuutu min ummatii ba'da qadaa wal qadar bil ayni jedhe rasuula islaami. Ummanni kiyya qadaa fi qadara booda ijaan dhumaa jirra guddaa. Qadaa fi qadaratti aanee ijaan dhumarra guddaa namni kun. Si galee? Tanaafuu namni gariin akkana silaalee ati dhukkubsattuu lafa kuftuu jira. Gurbaan sahaabaa ergamaa rabbii kagartee qaama dhiqachuu jiru gurbaan tokko na dabree laale. Gurbaan adii. Kuma laala kuma kana laaletti gurbaan lafa dha'ee gartee dib lafa jee. Eenyu boo shakkitan? Eenyu asiin iji dabre? Dhaggeeffadhu. Waan na dhibee tokko jira. Uummanni kun hogguu ijaan ajjeese dhaqee qabrii keessaa fuudha malee qabrii keessatti illee ni hoggamu. Maali? Waan ajaa'ibaa hin taate. Uummanni maali? Namni kun hogguu du'e hogguu dhaqee qabrii keessaa fuudhee du'a isaa kana qabrii keessaa baase malee ejji isaa kun ajjeesee naan isa du'aa hin deebi'u. Ejji isaanii gizee ilaalte. Foonuma namaa kana nyaatu kalaas qabriidhaa baasanii jechuudha uummanni sun. Qabrii nama baasanii nyaatan. Ee wallahi qabrii baasanii nama nyaatan jechuudha. Namni fakkeenyaaf ija yaraatiin namni yeroo dhukkubsatee du'u ni maraataa abaluun naa yaamaa nama akkanaan na nyaata jedhaa namni sun yeroo du'u jechuudha. Garuu osoo qaamni isaa kun hafuurri keessa hin jiru ruhiin keessaa ba'eera qaamni isaa kun isin gubu jechuudha. Waan tokko biyya irra ga'ee arge waan kana jechuudha. Ati agartee ganda san ni beeytaa? Ganda san ni beeytaa? Ganda san ni beeytaa agartee jirtaa warra san? Ganda san Eh? ee nan beeka. Okay, yoo kana sila yoo fakkeenyaa silaalan ati lafa dhooyinaan yoo fakkeenyaa duute qabrii si awwaalan qabriidhaa si baasanii? Ee qabrii kan baasan wallahi akkasii. Hayya maali boo dubbiin akkanaa tun? Kana shari'aan islaamaa kun akkamitti ilaala? Amma namni kan keenya hogguu kalaasi namni kun hogguu nyaatame hogguu halsadamee galee manatti galee nama akkana akkanaan na nyaatee jedhee yaacaa kalaas ni hima jechuudha akka wanna akka shayxaanaatti jechuudha. Oo namni san jechuun nama akkanaa akkanaan na nyaate jee hima. Ee ni hima ee. Dubooree. Duuba gandi yeroo hedduu gandi aaree dhaqee uummata sana irratti mana gubee uummanni sun ganda tokko qaba ganda sana keessa namni nagaan hin gahu jechuudha ni sodaata uummanni mana barnootaa afaan itti waliin hin baratu irraa dhiyeessa. Garuu namoonni kun namoonni aarii kanaan hogguun ni dhaqee mana ta'uu dhaqu mootummaan uummata ganda sana fayyaa qabeedha kalaas uummanni akkamitti nama nyaataa jedha. Garuu immoo ammas ni jira jechuudha ammaluma sana ta'ee ka'ee kan Oromoo keenyatti madaqee wajjin hin jiraatu hogguu keelloon daraaru hogguu birraan bari'ee nurraa dhiyeessaa nurraa baqadhaa jedhu ni sagalu. Oo isaanummaanuu wayita birraan bari'e nurraa dheeysaa nu biran dhufinaa nurraa baqadhaa jaaniiti uummanni nu. Ee akkas jedhu ee. Malee isaanis jaalataniitiin jechuu akka akkuma yoo si ilaalanii si bira dabran faadha malee if hin beekan jechuu akkas godhu. Ee jaallatanii jaallatanii miti ee Ee jaalataniitii miti. Hayyee duuba qabrii baasuun tunoo duuba qabrii baasanii nyaatanii nati jettu tunoo. Amma qabriidha hagi jara itti baasanu nama sana geeffamee kalaa osuma qaamni isaa hawwuu geeffamee qabbaramaa. Qabbarame ayyee. Hogguu geeffamee qabbarame dhiyoo kana akkatti geessee tokko qabbarree yeroo nama yeroo nuti taanu qabriin sun hir'uudha guutee hin jiru jechuudha. Garuu namni kun halkan irratti walii galee. Obsi mee obsi obsi obsi. Halkan walii galee deemnee qabri. Obsi gutakka. Fakkeenyaa namni kun ayyee namni tokko yoo achi dabree dhukkubsatee yoo gartee ilaalcha isaan laalan sanii yoo du'e wayita du'e fuudhanii gizee awwaalan qabriidhaa isaantu baasaa isin jechuu jira. Isaantu baasa ta'ee waan fuudhu hin beekamu yeroo hedduu guyyaa lama na mudate kan qabirii banee uummataa wajjin hin ilaale qabirii keessaa ni bada aslan qabirii sana keessatti hin argamu jechuudha namni suni. Hoo qabrii kee Isaan dhaqee halkan baasa akka isaan dhaqanii halkan baasuu kamiin beeytan? Obsi. Mee na dhaggeeffadhu kaa. Naa obsi mee waan si gaafadhu naa deebisi. Isaan dhaqanii baasuu akkamiin beeytan? Suutatti gartee moggaa teessanii laaltanii geetto isaan qabrii bananii fuudhan. Amma dhiyoo kana akkanatti namuma ollaa keenyaa tokko nyaatanii turanii. Namni sun illee yeroodhaa fi dawaa argachuu hin dandeenye. Garuu uummata kana namni yoo nyaate jaruma dawaa fi ta'a. Yoo tufanii gorora tufanii fi gororri isaan sun dhobaafame uummanni sun ni fayya aslan. Maal maal maali? Irra deebime. Hogguu nyaatan hogguu assadanii ija sanaan hogguu assadanii ni maraatanii. Ni maraate hayyee. Sa'aatii 24 keessatti namni nyaate suni yoo dhaqee gorora isaa kana hancufa isaa kana tufee hin dhobaasne namni sun ni du'a kalaas aslan. Laal amma laal amma Kanaa hin qabu jechuudha. Fayyaade achuma naa dhaabi kuta akkasuma dhaabbadhu. Amma shari'aa keessa maaltu jira? Shari'aa Islaamaa keessa maaltu jira? Hadiisuma reefu san gurbaa kuma kana laalee gurbaan lafa dha'e. Rasuula Islaamii eenyu shakkitan? Abaluu abaluuti yaama. Kottu boo udu'adhu. Udu'adhu jeen. Gurbaan ni udu'atee wayita udu'ateef fuudhanii bishaan sana obaasanii dhiqan. Bishaan sanii gizee dhiqan gurbaan fayyee jechuudha. Si galee? Amma warri kun duuba gartee warra kana immoo gorora isaaniiti maal godhan jechuun jirtaati. Moo bishaanuma gartee isaan itti dhiqatan. Ha? Hogguu gorora kana tufanii dhiiga kana tufu uummanni kun jechuudha. Dhiiga tufu afaanuma keessa jechuudha. Summii qabu wallaahi uummanni kun. Garuu namni hedduun hin amanu, abjuu namatti fakkaata wanni kun, namni hedduun amanu waan nama amansiisuu miti. Waan ani seeki jaar jechuudhaan. Uummanni kun barbaadamee dhufee shiiniin jala kaa'amee achirratti tufennaan tufamee yoo inni tufe namticha nyaatame kanatti yoo hancufa isaa obaasan malee namni kun akka hin fayyu jechuudha. Ati ijaan agartee isaanii dhiiga tufanii? Ee wallaahi ijaan argeera. Ijaan agartee dhiigan isaanii tufu. Jarri nyaate kun. Ee qaallichi tokko cinaa keenya nyaatanii naannoo kana qaallichi abbaa warraa ishee qabee mana lafatti dhahee dhiiga kana tufsiisee obaase. Garuu qaallittiin sun waggaa waggaadhaan hamata isiin itti nyaatte sana hunuma maraatte jechuudha. Garuu immoo du'uu hin dandeessu. Hamata isiin nyaatte hunuma maraatte qaallittiin sun. Hamata hamatatti deebi'a jechuudha. Haya, mee bika qabrii sanii deebi. Haya, warra kana immoo gorora isaanii gizee gartee gorora isaanii fuutee geessisteef gorora san gizee dhugan fayyan jechuu jirta. Ee. Ee ni fayya. Ee ni fayya. Haya, qabrii yoo qabrii kamii baasarree? Qabrii kamii baasan? Isaantu baasa moo maaltu baasa? Qabrii amma yoo kana yoo uummanni kun hogguu nyaatu uummata babbareedaa, uummata qaamaan gagabbataa kana nyaatu gara caalu jechuudha. Kan jarri hassadan ni uummata qaamaan babbareedaa kana hassadu. Guyyaa takka asii ollaa keenya nam tokko nyaattee ajjeeftee uummanni kun qabrii qabbaree dhokatee cinaa qabrii sana taa'ee eege. Cinaa qabrii sana dhaabbatee eegeennaan uummanni sun namni lama dhufanii qabrii daarii dhadhaabatanii. Warri nama nyaatu san. Yeroo sana immoo namni sun immoo yeroo du'uudhaa ka'u nama akkana akkanaan na nyaatee jedhe, namni siin himatte sun dhufee qabrii sana dhaabbataa jira jechuudha. Haya, dhaabbate. Suuta ilaaltanii isin moggaadha. Ee, halkan yeroo subiin azzaanamu dhufu uummanni sun barii keessa jechuudha. Haya. Garuu sanaan booda uummanni inni qabee seeratti dhiyeessee naan mootummaan akkamitti namni nama nyaataa jedhe jechuudha. Garuu uummanni naannoo keenyaa uummata sana ajjeesaa oolu jechuudha. Kalaas mana kana afaan irratti ibidda qabsiisuu uummata maniyaa innaan aslan irraa dhiyeesse. Uummanni kun uummata maal jedhama? Uummanni kun uummata maal jedhama maqaan isaanii? Maniyaa. Eh? Maniyaa jedhama. Maniyaa naannoo keenyaatti maniyaa jedhama. Maniyaa. Eessatti argaman? Kan jarri irratti argamanu ganda Bildiimoo jira ka afaan yoo dhaame, garuu uummanni kun zadiidhaan wal waamuu isaan mala. Maqaan dhiisi bakka yaamin. Warri amma asirraa fudhata warra nama nyaatu jedhanii. Nama lama kan isaan nyaatanii ajjeesan ofii keenya ofii kiyyaafan namaa wajjiniin qabrii qotee hoguun qabrii ilaalu aslan du'aan sunuu qabrii keessa hin argamu jechuudha. Qabrii du'aan sun qabrii sana keessa hin jiru, barbaannee dhabne, laadii kana buqqifnee biyyee kana yaafnee dhabne ciifnee galle jechuudha. Qabrii keessa hin jiru du'aan san. Hin jiru, hin jiru qabrii keessa. Quraanatti qaraatanii silaa nama akkas teessan quraanatti qaraatanii ilaaltanii. Quraana qaraamee ilaalamee fayyadu quraanni sun ishiin jedhu toleen jedhu. Umaddaa ijji namaa ni jirti duraan dursee ijji namaa ni jirti shari'aan numa jedhuma dubbatti. Ajjeesuu Ras ni eeyyama moo hin eeyyamu jechuun isaatu jira. Ajjeesuun ni eeyyama moo eeyyamu jeesi tana na gaafachuu jirta ammaati. Eega yaa. Ajjeesuu ni dandeemu hin dandeemu na gaafachuu jirta. Ee garuu maaltu jira uummata kanarra uummata nyaatame kana zarii isaatii fi aalii isaatii maal gochuu qaba uummanni kun aarii itti qaba uummata kanatti. Maaluma dubbii akkana ay qabrii seenanii fuudhuun tun dubbii khatara qabrii baasuun akkam maisee yoo taate. Namni yogguu haasa'u garuu namni kun hin amanu kanaaf ni shakkaa waa hin amanamne garuu. Ati immoo waan ifii agartee nu himuu jirta. Ati immoo waan ifii agartee nu himuu jirta bar. Akkasii mi? Waan ati argitu ni himu jira wallaahi. Isa godhan kaa waan jiru kun beeku. Wallaahi dubbii ajaa'ibaati. Maal waan dhageenye takkaan dubbii kanaa tana. Garuu shari'aan kana haala kamitti ilaalaa uummata kana haala kamitti ilaala shari'aan kun? Jechuun gaa shari'aatti beektaa wanni jiru ijji namaa duraan dursee ijji namaa inni mana seenti ee rakkoo namarra ni geessisti ee maal godharree nama san dhiqadhu jaaniini yookaan udu'adhu jaaniini deebisanii gartee bishaan sanii yoo nama san namni san dhiqate ni fayya. Amma ati waan jirtu jarri kun si nyaata. Si maraachallee ni maraata namni kun. Gorora isaanii gizee gartee achi geesse. Eh? Uummanni sun uummata qabirii nama baasu wanta qabirii nama baasu garuu yeroo hedduu irra deebi'een isin gaafatee beeku kun qaane jechuudha. Uummanni kun maal naan jedhedha. Hin amanu yeroo hedduu isinitti jedha waliin dadhabe garuu carraan arganne jechuudha. Oo, mee ati waan gootu waan kana telefoona kiyya fudhadhuuti watsaappii kiyya sii kanneetiin qacoolloo deemta mee. Ayyee. Kala rakkoofsa reefu mucaa fudhatee kennitanii fi isinii miskoola isinii isin dawwala kanarratti. Bakka akkas godhi inshallah akkas godhi laal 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 dubbiin jabdu ayyee galatoom. Hai. Maaloo dubbiin akkanaa kun banne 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 banne. Salaamu alaikum. Eh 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 eh. Dubbichi hamaadha kun. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Ayyee Hello. si dhagaatti fufi. Ustaaz gaafiin qaba. Gaafadhu. Dubartiin tokko abbaan manaa tokko osoo haadha manaa qabu dubartii yookaan durbaa intala adeeraa yookaan intala maadoo jedhee waliin jiraachuu isaa haati manaa isaa osoo beektu yoo dhiiste sodaadhaaf isaadhaaf jechuudhaaf yoo dhiiste zambiin kun gara isiititti moo gara isaatitti? Odoo jaartii qabu intala adeeraati intala maarreeti jedhee mana tokko wajjin galanii jechuu keeti. Fi bakkuma biraa kilaasa nama biraarraa kireessee fi biyya baqaa keessatti. Tarii lafa kaa'ee achumatti intala adeeraa kiyyaati jedhaa ofii fireendummaadhaan waliin jiraata. Haqiiqatti waan ni beeku jechuudha. Waan Bira dhaqaa isin jee. Amantaane. Bira dhaquu agarte. Bira bulaa. Manaatillee ni beekti. Haati manaatillee ni beekti. Bira bulaa isin jee. Bira dhaqaa. Ee gaafa qonnaan haati manaa baatu isiin hin baatu. Gaafa isheen baatu isiin kun baatu. Lachuu garuu wal beekanii namni kun garuu haraam hojjetaa jira. Zambiin haati manaa kun sodaadhaaf isa wajjin jiraataa jirti. Zambiin isiirra jira moo isarra jira? Zambiin isarra jira gaa. Isarra jira. Isiin silaa ni beekti yoo. Isiin haadha manaati. Waan ijaan agarte ijaan agartee jirti. Isaanii walitti Ijaan wayin argitu kaa ni beekti. Ani Wayin ni argitu. beekti. Ani yoo ani Duuba waan ijaan hin argannetti murtii godhuu dandeenyu. Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Waan ijaan hin agarreetti murtii godhuu dandeenyu. Akkas rabbii gaafataan rabbii gaafataan. Isiin immoo jaartii isaati waliin jiraachuu. Akkas yoo ijaan agartee naam. Akkas waan ijaan hin arginetti. Gaafii lammaffaa. Ayyee. Gaaffii lammaffaan isin gaafadha. Namni tokko yoo dubara tokko fuudhe, fakkeenyaaf dura adaadaa fuudhee ka'ee deebi'aa immoo intala isin amma fakkeenyaaf namni tokko yoo ana fuudhe, fakkeenya akka fakkeenyatti ana ilmaan yoo waliin qabaanne, deebi'ee ammoo iyyuu intala obboleessa kiyya kan obboleessi kiyya argate jechuudha. Ilmoo obboleessa kiyya anaa fi haati illee abbaan sanaan tokko. Taati intala ati haboo taatuuf moo? Kun yoo fuudhe. Intala ati haboo taatuuf moo? Intala ati haboo taatuuf moo? Akka keenyatti adaadaa jedhama. Intala ati haboo taatuuf yoo fuudhe narratti, yoo taate haboo taatuuf yoo sirra fuudhe akkasii hin ta'u, haraame, hin jiru. La ilaha illallah. Haraame. Ani waan isin hin jedhu, isheen biyya keessaa waan akkasiin beeku ree. Amma nama akkasii abbaan intalaa kun nama sheeka, nama da'awaa godhu, osoo obboleettiin isaa jala jirtu intala ofii fidee namatti heerumsiisu. Namni kun nama sheekaa, nama masgiida salaachisu. Hamma nu erga biyyaa baane waan hedduu argine. Waan Intalaa fi dhaggeeffadhu. Wallaahi warri biyyaa akkanatti dukkana keessa jiru. Laal, intalaa fi haboo isii walirratti fuudhuun hin ta'u. Intalaa fi adaadaa isii walirra fuudhuun hin ta'u. Obboleeyyan dhalaa, obboleeyyan lameen walirratti gartee isaan lachuu fuudhuu hin dandeessu. Shari'a kun. Akkas. Nagayaatti. Gaafa bira dabalachuu hin danda'a. Dabaladhu, ayyee. Namni tokko amma fakkeenyaaf gara Itoophiyaa kanatti waan akkana shari'aa irraa namni hedduu illee hin beeku, beektani, waanuma azaabaatiif jaayinataa qofaa wanti hedduu namni irraa hubatu. Amma waa'ee nikahaa irratti namni tokko haadha manaa isaa wajjin bulee ka'ee ganama wal ka'ee ansirraa kuchiiseera yoo jedheen. Sirraa maal godhee jira yoo jeen? Namni sun haadha manaa wajjin halkan wajjin bulee ganama aariidhaan fa nikaa irraa buusa haadha mana. Siike jaanii ganama galgala hojii bulee. Wanti akkasii amma nama sheekoo irraa, sheekoo ka daawaa godhu liibii akka keessanii kanarraa dhagahee, haadha manaa wajjin haga xuriin itti dhufu waan akkasii waan jedhu wayii dhagahee, wanti sun akkamii jechuu barbaade. Waan akkanaa waan wayii dhagahee hin taatu. Maal siin jee, dubartii diinitti jiru niikinaa jee moo? Fakkeenyaaf yoo abbaan manaatii fi haati manaa wajjin bulanii erga ka'ee hiike haadha manaa sana, amma xuriin dhufutti haadha manaa sana hiikuu hin danda'u ka jedhu. Laal, wanni jiru dhugaa isiin xahaarattee, dhageeffadhu, dhageeffadhu. Isii xahaarattee wajji rafee hiikuu hin danda'u. Yoo hiike wanni jaama, xalaaqul bidaa jaama. Xalaaqa dhoorkaa. Isii xahaarattee wajji rafee hiikuu hin qabu. Isii dhiinitti jiru hiikuu hin qabu. Yoo hiike hoo ni bu'a. Hangasu. Ustaaza, wallaahi rabbi jazaa isin haa deebi'u. Garuu osoo akka TV lafa irratti hojjettan, osoo TV hundaa fa'aa irratti namni biyya keessa waan akkasii fa'aa hordofaa. Gaafii akkam namni gaafatu kan halaalaaf haraama kan namni biyya keenyaa beektani waluma keessa dhaheetuma jiraata malee waa irraallee hin beeku. Inshaallah. Xiqqoo warra biyya alaa baheetu illee online irratti argee barataa jira. Waan akkasii osoo hojjettan hedduun natti tola. Ayya, inshaallah. Galatooma, ulfaadha. Galatooma, inshaallah. Jara keenya, dubbii ajaa'ibaati. Obboleeyyan keenya ka biyya gartee Suudii irraa kara biyyaa galu jirus, alhamdulillaahi, dukkuma takka warra gartee haajaan gartee yeroo gabaabduutti cuftii dhumu rabbi haa godhu. Warra nama nyaatu san hoo dubbii ajaa'ibaati, waan takka dhaga'iin qabrii nama baasuufi. Bar himi yannaan bar beeytaa xiqqoo immoo warri as keessa namni hedduu waan jiru jecha namni wal arrabsa. Si galee? Isinilleen sheeka ganda kamii gurbaa gaafadhu jettan ganda himuu ta'a. Egaa kana booda warra nama nyaatu jettanii maas booda oowwa gad lakkisuu deemtanii, kanaafuu isinitti hin himnu, kanaanumaan mana duubaan irraa bara akkam jettan. Akkasii, inshaallah, nagayatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.